isaa sitti himuu sodaatanii dhossaa lama ni sodaanne jedhanii bar waan fedhillee ni sodaanne illee jedhanii manguddollee ergatee namni silaa eega akka walitti araaramnuu nu godha jechuudha. Eega namni walitti nu araarsii jedhan masanii nu silaa mee walitti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota biinii akkamiin nagaa qabdanii fayyaadha jirtanii. Jireesin jecha buleeyyan kiyya gaarraa kun horii maal qabatteen teessanii oolamu waan qabadee dhufee wardatti deebi'eetiin gaa wardaan ergiteetiin irra deemaa oolee gaa achitti bakka jarri Abrahaamii fi biiftuutu gaa jaartii aanee jaalala namatti biteetti fuudhan malee namni diina alaa qaban hin jiru jara lamaan kanaattu isaanirraa. Egaa sababuma kiyyaanin sagaamuun fi nama miccuma santu dhufee haqa naa himee mitiire miccuma haqa naa himee kanaaf gawaan balleesseen qabu baata biraa. Isaan malee biraan jiru. Namni biraa kan isaan qabanis hin jiran mucaan ofiifuu amma hidhaadhaa bahe xilaanni biraatis hin jiru jechuudha. Hangumaa gaa amma inni dhufee na wajjin haqa baase kanaaf mumkin gaa namatti bitanii fuudhanis rabbii. Iccitii isaaniitu jalaa bahe buleeyyan kiyya. Iccituma isaanii jalaa baate tanaaf jechaanii fiifuu manattuu galle manattuu galuu sodaadheetiin kunoo manuma namaa jirra. Biini dhammee laalii jeetiin isaa laali jeetiin ergee biini nu akkasuma waan biraatu dhaga'ee natti deebi'ee jechuudha. Dubbii biraa tana kun inuu jaartii namaatuu qabanii jechuudha. Ganaa xilaata irraannaa bitaa deemaa jechuudha Abiraamiin. Abiraam gabbeetti kamanatti deebiin kan ilmaan isaa deebi'ee laaliin. Hamee eessa kuttee warra nama manalleedhaan viidiyoollee marree kan jiin jechuun buleeyyan kiyya laala. Egaa silaamee manatti galtee fi hin gallee ilmaan kana haaraan guurtee eessan dhayxee jeen namni nama qoratuu qaba nama laaluu qaba jechuudha. Yoo fiigallee dhossallee taatu. Haramenu viidiyoo takkatti biiftuu dhaadhi jira gaa'ee namni jaartii jabduudha fuudhee jaartii jabduu fuudhus egaa waan isiin godhu wallaahi ajaa'iba gatunis ammoo wardaa teenya namni kun mucaan kun aneen kun nama biraa diinaadhaan qabu. Talaata biraa kan qabu. Qabu boo isaan malee namas ni beektii miti irra ishiin. Waan namatti gootee tuma fuudha. Biiftumaattuu namatti bitee fuudhuu malee. Waan fuutaniif hin qabdan iccituma teessa maa nu baatii maa dhugaan baatii jettanii waan xilaata biraaf ittiin bitina ani isiniif hima. Namni ammoo bar amma daruurii anee jaalalaa bira dhaabbachuu namni kun nama si bira dhaabbatee miti. Nama si bira dhaabbata kana bira. Silaatis inni dhaabbadha biraa bar wayin biraafa. Wayin biraafa hin dhiisu bar. Walumaan bira dhaabbanneetti jara kana akka jaartii namaa deebisuun isaanii dirqama. Maalumaatu fideewu iccitii isaanii fayyadamaa baate. Daameetiif hin jira je'eetiin hin jira. Deebisaa jaartii namaa ofuutan isin malee namni biraa kafuudhu hin jiru. Abadan hin jiru isaan malee biraa kafuudhu hin jiru namni biraa xilaata alaa qabu ani yaalaa miskiina sana. Xilaata qabu fi waan miidhamee hidhaadhaa bahe mucaan kun namni isa wanni iyyuu hin jiru. Garaan gubateetuma gaa obboleettiin qabajee yaa wardaa teenya bilaash asirraan lallabini ifirraa dhiisi uummanni kun jaarsaa jaartidha. Mee akka atitti amantullee viidiyoo tana sii fida jee akkasitti viidiyoo naa fidee na amansiisee jechuun mucaan kun efasii natti hin deebiin. Mee laala buleeyyan. Hagasuma bas malee. Dubbumaan kanaa jecha deemanii jaartii isaa haadha ilmaa haadha ilmooti ilmoorraa fuudhanii karaa kana buutee arti seensanii dhabnee jechuudha. Obboleeyyan kiyya meegaa isin hundi wallahi ajaa'ib dubbiin tun nama ajaa'ibsitti wallahi golochaan waan akkanaa kana dalaguu efa jammare wallahi akka badee araddara deemu wallaale warauga waa taayyettee dadhabdee waan gattee isaa dhufa itti naadhiis eegaa booddee waan dhufunuma dhufti rabbiin ammallee gaa rabbi balaa nutti balaa akka malee nurraa haa qabu maleedha namni kun gocha kanaa namarratti raawwatu magaalaa tana keessatti heddummeessanii jiranii ammoo yeroo jaartii odoo manaa qabu jaartii bar biiftu bar jaartii jabduu nama fuudhee yaa biiftu naa galatoomtu galata guddaa barakatti bar dhaada. Haa galatoomtuu fi garuu fuudhullee maana dhossaa jechumaan illee wanni na aarsite anuu sittin fuudha jeeni maali maaf na dhossanidha. Dhossaa isaanii sun baanan saaxilamne jedhanii deemanii mas nama biraa gaa nama nagaan dalagatu. Dalagaa isaa irraa fuudhanii dhabamsiisuunis waanuma hin taane tunis dubbii fakkaattuu miti namni biraan jiru hafuudha. Namni biraa hafuudha jiru isaan maleedha. Jaartii namaa deebisa. Jaartiin namaa homaa isin goone isiin homaa isin goone mee hoo aanillee isin dhalaadha. Mee ani mosan hin qabdu hoo dhiira taatan ani dhiira qabdanii maal gootee jaartii namaa haadha ilmoodhaa manaa fuutanii mee nama manaa hiyyoomsutan maaltu fidee otan. Obboleeyyan kiyya na dhageessanii biiftuu fi Abiraamillee
namni isin malee namni hafuudhee jaartii namaa manaa fuudhe hin jiru isintu namatti bitee manaa baase malee ni dhageessanii deebisaadha odoo waan balaan takka isin qunnamnetti waan biraa biraa isin waan biraa takka biraa eegadha haadha ilmoodha manatti deebisaadha obboleeyyan kiyya namni waan akkana warda irrattuu raawwatee hambafaa maaliyya. Waan kana godhata haadha ilmaan isaa. Nama odoo qorii takka hojii nyaatan odoo uffatanii rafanii hojii yaa'anu waan akkanaa kana warda irrattuu dalaydani. Taambaa maaliyya taambaa tana gaafa waan biraa qunnamte wallaahi namaatu ba'a. Garuu haadni qallatullee citu jedhanii garuu haqni haqa malee nama waa godhu siin jiru ba'a. Fuudhanillee booda haadni uummatuma sanuu isaanirraa aansummata. Beekamaa hore. Haadni jechuudha isaan waan balleessan qabu inni. Tanuman siidhaa majeetuma dhaamsumaa kana naa dhaamee kute malee. Har'a bareedoo ati deem barbaadinaa jette mana biiftuullee gizeen dhaqu ulaan alaa qulfii. Hin jirani mana. Hin jiran mana. Haraakutaan kutaa. Haraakutaan kutaa isaan malee namni biraa kafuudha hin jiru warra. Isaan malee eegaa duraan biiftuullee wayi manaa deemture halkanii. Deemtu. Guyyaallee yoo taate namni haajadhaa gabbaa jedhanii galgalallee galgalaan dhaqeetiin tara meeqa achitti deebi'e. Eemanuma shittuu jira. Eemanuma siisanuu na laalayyee. Olaa qurfuma teessi. Gaa waan biraatti malee gaa namni odoo waan akkanaa hojjetu baate wayi manaa yaa'asa. Yaa obboleeyyan kiyyatun abriin zabanaa kana zabanu ajaa'ibaatu nutti jira. Maddaa waan nama dhibboo magaalaa kana keessa yaa rabbii kiyya. Walumataa rabbi nurraa qabu yaa akhiiti. Ammaan booda atillee laal. Amma wardaa manatti galuudhaaf. Sodaatte mana namaa taa'u jirtu obboleeyyan kiyyaa asitti itti dhufe mana namaatti mana sitti galuu sodaatte maaliif asii kophaa yeroo galte gaa dhiirti mana san keessa jirtu ishii bichaadha yoo gaa waan uummatiyyaa maali harma kanaa deemee galuu ilmaan kanaa wajjin gaasuma hoggumatti deebiteen manatti nagalchiteetuma gaafirraa deebi'e jeetiin baranis gaara jechuun abbaa ilmaanii mana jiru yeroo abbaa laal amma laal jaartii ani jaalalaa kana odoo inni mana jira wajjumaan jira gaa'e yoo biraa gabbee duubaa mana dhaqanii manaa fuudhan atti faa maala yaare sii kophaa jiru ilmaan keessa jiru booda wanni biraa yoo qunnamte jeetin si taa'e jeeni biraa deeme amma gaa wajjiin fuudhati ilmaan wajji yoo mana galchine malee mana namarra taa'u kunis hin taatu obboleeyyan kiyya tana gaa ofirraa eega maqaa ofirraa eega odoo yaatanu maqaa hin balleessin ammallee har'as borus kan namni waan biraa takka hin taanetti jaartii namaa deebisaadha namni hafuudhe jiru abadan isin malee. Maaltu fuudhe silaa bar waman fakkaanne waa'ee gatu waman ifa taa'u miskiina nama tuqu akka isaan jalaa qaban waman ifa taa'utu. Isaan malee ana amma gaa abrillee dhabu isaan malee abiraan jiru illee naqatu eega wanni inni balleesse hin jiru jechuudha. Kanaafuu deebisaanii deebiftanii. Alammoo gaafa rakkoo biraa isirra buute hin beekne wallaahi nuti yoo bakka garrettu isinuu dhiifnu jedhee taa'u jira mataa kiyyaafu tokkoffaa Abiraayim hin dhiisu anu gocha kanaa namatti raawwatu maaltu fidi. Tabiraattutti jira fiifuu maaltu tana seeni jeenisa. Si fuudhe jaarti qaba gaa'ee fuudhe xiqqollee fuudhe. Jaarti nama maaltu fuudhuu fidee. Guttuma tanaa walitti araarsa hojii badala silaa inni akka itti mana isatti deebi'ee walitti nuufi ishii tanaa fayyisuu fedhamu deddeemee amma jaarti nama baasu qaba. Maaltu baasu fidee fuudhe jaarti efa fuudhe lama godhate gaa'e. Silaa ilmoo kana walitti nu araarsa jee nama haratu qaba malee. Walitti nu araarsa jee nu balleessee badiinta isaaniiti. Juu qaba malee silaa deemee mucaa san jalaas jaartii fuudhu qaba mucuma saniin walitti araaramu qaba. Sila eegaa nama jaartii isaa kanaa eegaa jechuutillee yaraa baasullee. Inuuni himee fayyaa hubatinii jennaa himeen lahirra rakkatinii fayyaa lubbuu ofi ciqqinii qaata ol fuudhanii barisaan kun warra akkanaa. Eegaa isaan sitti himuu sodaatanii eegaa inni jalaa naa himanii hijiban sitti hijibu jiran malee isaan qaata ol fuudhan jee naa him wanni inni balleesse takka hin jirtu jechuu badiin takka. Manni balleessu maatti waan inni balleessu hin jiru gaa'e. Itti nu araarsi isumaa manguddummaa sanuu hoo dhiira ta'e silaa inni aanuma sanuu fuudhee manguddummaa sanuu natti ergatuu qaba jechuudha. Jaartii isaa jalaa fuudhuun qabu. Egaa nu eeggatte gisa si bira dhufee si araarfadhu sanuu yoo inni mana jiraates walumaa hin araarfadhaa jeetu dhagee ture inni mana jiru si bichaa maneera. Jeenii wanni duuba dhoosanii fiigee ba'e mana ati isa dha'u. Egaa isa dha'uudha mana biiftuu dandeenya. Isa tumuun deemu. Albiiftuun itti duras walitti araarsaa kootu mana fayyaa naan jettee turtee bire
Ani gaa nama itti balleesse wardaadha. Wardan araarfadhaa jeetiin mana hankee dhufe. Ati waan Achumaan Abrahaamillee araarfadha jeetuma jennee dhaqee. dhufne asaa. Achi yaanee yeroo mana hankee yaanee gidee dhufnu gaa. Ka'een deefa oduu hojii jiranuu mee ilaalini. Maal dhoksaa kana fidee. Maalumaa sitaaraa duubatti girdoo duubatti nama dhoksanii fiiguun bineensan taane nuti. Anilleen duraan na beeka atilleen duraan si beeka. Maalumaa wal dhoksan si waan booda si duuba waa baata qaban. Waan booda mul'atu. Kijiba dhoksaa hin danda'amne jechuudha. Kateen hin danda'amne. Bar zaman akhiriyaa zaman akhiri namni oduma deemu bar amanni oduma deemu waan biraa qiyaamantu ta'uu deemte yoo akkuma kana yoo jette rabbi nu haasattaru maleedha. Yaa walumaa tiyyuma kana wallaalee yaa boye. Ati inshallah bara ati amma beekta wanni biraa takka sin dhibini ati nageenyuma hakke. Tiyyuma kana wallaalee sumaa fi ammallee waan taane yerra isaanuma irratti yaa'ee maqaa balleessa malee. Ati nagaan mana hakkee ta'uu jirta ilmaa hankeetu wajjin maa walitti deebitee unoo rabbi walitti deebisee. Facaasu ilmaan kiyyallee facaasu. Inshallah miskiinni hiyyeessa abbaan qabnee unuma guddataa. Yoo inni hin beeku jee wallaalee ilmaan isaa wallaalellee waan hin godhu qabu jechuudha. Maalan godha. Rabbii guddisa ilmaan sababa malee nuti bar ilmaan. Waan abbaan mukaalaa jira maal godhaaf hin jaadhu irratti rakkattu ilmaan malee. Ammallee inshallah sibira jirraa ammallee waa takka yaadini atilleen. Arras borus suma bira dhaabbadhaanis waa takka yaadin akkuma dur hojii jiru sanitti duraanuu Abrahaam ammeenyuma Abrahaam kana odoo hojjaanuu waa odoo nyaanuu waa itti waan akkana namarratti hojjetu sanumaaf malee si miidhullee taanetti duraanii sababni isaanii amma ifa wanni hotte walitti rabbi nu araaramnee mire suma bira dhaabbadhee baran angaraan kiyya kun kwasi beeta anna xaliilaa beekan. Takka dubbii namaa faagaa jechuun ni jiraate namni yeroo gidee kun waan biraa haasaa kun waan biraa haasu namaa tanaatu haara nu ammasa malee garuu alhamdulillahi ammallee nu waaqa jechuudha. Inshaallahi obboleeyyan kiyya nuti har'aan booda naaf wardaan ani jaalalaa birillee dhaabbanna ani nama tokko miskiinaa jaartii isaa akka malatti deebisanis. Jara qabneeti wallaahi jara hin dhiifnu bakka isaan jiratti jara deemneeti baasu qabna malee jaartii namaa mana deebisu ifa galaa beekan. Ani nama tun amarraas godhudha. Hin tun daaneen. Egaa ani isaan tun deemaa godhanii jaartii isaa fuudha. Iskiittiin jaartii isaatis nagaan mana teessee carraaqqatti wanni isaan gootan jirtu haala ilmoodhaati. Waa takka wanni ishiin balleessu. Akkas egaa obboleeyyan kiyyaa guyyaa annarraa viidiyoo ta'e kasaan fakkaatti hanga viidiyoo biraatti walitti deebinu obboleeyyan kiyyaa nagaan nuuf